Islaamummaan itti ulfaattee duruu gara biroo jirjiirratu jiru, karaa barbaadu jiru. Barnoonni Islaamaa itti ulfaate, salaanni ulfaate, soomanni ulfaate, sattaradhaa deeman itti ulfaate. Warri sun qaawa barbaadaa jira. Qaawa barbaaduudhaaf amantii eeybeeysuu fedha. Ni dhageessan gee takka takka sagalee baahaa jirtu. Sagalee nama harkaa baatu waan garaa keessa jiru arrabni hataa jedhan afaan Oromootti, waan garaa ati qabdu arrabni kee hatee baasa. Maaliif sheekkotiin waa'ee dubartii qofa dubbataa ooltii jette intalti takka dhiyoo tana miidiyaa irratti. Intalti suni ani qabsooytuu sabaatii jettee of dhiyeessiti yeroo garii. Waan isiin moromtu immoo maaliif sheekkotiin hoggu takka satrii, hoggu takka salaat, hoggu takka maarroo waanuma dubartii tana maa dubbataa oolanii, nama keenya ka Somaaliyaatti masgida dhume san san sheekkotiin maan dubbanne jette. Yoggaa nama keenya ka Somaaliyaa dhumu jettu dhugaadhaa beek, waan dubbatamuu qabu beek, waan nuti isii dura dubbannee beek, laakiin isiin saniifii beeka deemtu. Barnoonni Islaamaatti ulfaatee ani waaqeffata jettee jirti. Barnootatti ulfaate san akka shamarran Islaamaa isii wajjiin baaragan akkas barbaadde. Wadduu law takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'aa. Akkasii beek. Nuti wanni Islaamummaa ol filannu takkallee nuun jirtu. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'matii wa radiitu lakumul islaama diinaa. Filmaata Rabbiitii beek. Islaamummaa anaa isinii file je, nuti hin tolfanne, nam tolcheedhaami. Amantii namni tolcheemi. Amantii dhalootaan akkanuma namni dhalatuun argatuumi. Filmaata Rabbiiti, kennaa Rabbiiti. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'matii wa radiitu lakumul islaama diinaa. Kana qajeelloo haa beeynu. Wanni adda addaa karaa kanarraa akka nu jirjiir. Yoo shakkii akka falaa taku fii reybin mimmaa yacbudu haa'ulaa'i maa yacbuduuna illaa kamaa yacbudu aabaa'uhum. Akkana jee beek. Rabbiin Nabi Muhammadin dhaame sallallahu alaihi wasallam, waan namni Rabbi achitti gabbaru tana laaltee shakkiin sitti hin dhufin, nu gorsuu deema. Nabiin shakkillee hin qabu. Keessaan nu gorsu jira. Waan adda addaa ta namni gabbaru tana laaltee shakkiin akkasitti hin dhufu. Wanni isaan gabbaran kamaa yacbudu aabaa'uhum, karuma abbaa ufii deemaa jiran malee dhugaa qabatamtuu takka irra hin jiranii je Rabbiin jaabee. Amantii waastinnaa qabnu harka keenya jira. Waan namni tolcheemi, tolchaa Rabbal Aalamiinaati. Sibghat Allah wa man ahsanu min Allahi sibgha. Halluu Rabbiiti. Rabbiin nu faaye. Rabbiin nu halle. Cuuphaa namaatiimi, cuuphaa Rabbiiti. Nam tolcheemi, suuraadhaami, footoomi, malkaami, gooroomi, lagaami, caffeemi, uumaa Rabbal Aalamiinaati. Asirratti nam tokko wajji daraaddaruu hin dandeenyu diini irratti. Abbuma fedhee haa ta'u, yoo samirra bararellee, yoo obboleessa kiyyallee ta'e, abbaa kiyyallee ta'e, diini irratti adda dhaabbanna. Adda adda qabna waan gabbaru. Biyya wajjiin qabna. Lammummaa wajjiin qabna. Ootaa dhaloota wajji qabna. Bu'aa wajji qabna. Amantii adda qabna. Hin gowwoominaa kana. Kun immoo ammoo gaggara jennu eeybiimi. Nama tuqulleemi, nama dhiibulleemi, nama waan ofii jabeeffatee jiraachaa jira. Namni wanni isaa rakisha taate naafii si qofa. Mee laali, ati nama tokko ka olii gabba laquun agartu, nama iyyuun agartu, namni waan ofii qabatee deemate. Namni dura amantiirraa dadhabnes waa ka birootiimi, keenyuma dadhabne. Nama biroo tokkollee ka komannu hin jiru. Nama tokko ka kiristaanaan nu tuqe waan jennu tokko arguu hin dandeenyu. Nama tokko ka waaqeffataa ji'uutu Islaama tuqe yoo jenne Oromoo keessatti arguu hin dandeenyu. Ummanni adabaan deema, kabajaa qaba. Oromoon nama hin dhiibdu. Amantii namallee hin jibbitu. Odoo amantii jibbite dilli Islaamummaa kun biyya teenya hin seenu. Islaamummaanis kiristaanummaanis bakki itti magarte eessa? Oromiyaa. Achitti caffee taate. Odoo xabiyaan Oromoo nama jibbuu taate wanni kun hundi hin argamu. Nama wayi qaraanee jiru, digirii fudhannee jiru, diploomaa fudhannee jiru, doktorummaa fudhannee warra jiruutu amantii namarratti dhiibbaa oofa malee xabi'aa Oromootii miti, xabi'aa waaqeffatallee mikata minaasii himaatu. Nuti rakkoon teenya teenyuma amantii sharafuun taatu. Amantiin waan irra mari'atanii jirjiiranii siimi. Amantiin diin Rabbal Aalamiinaati. Akka inni deemetti jala deemna. Akka Rabbiin nutti buusetti jala deemna, akka nuti ufii feenutti himi uf jala oofnu jala deemna malee. ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض. Odoo dhugaan tun isaan jala deemte, akka namni fedhu jala deemte, dachii samiin qaata badde. Anis waan kophaa fedha, ati waan kophaa feeta, isaan waan kophaa fedhan. Hundi yoo daliilli isuma jala deeme, amantii wanni jaanuun hin jirtu. Amantiin karaa rabbal caalamiinaati, karaa nuti irratti uf sirreessinu, yoo dogoggore irratti sirrooynu, yoo dilooyne irratti towbannu, irratti deebinee deemnu, karaa rabbal caalamiinaati. Karaa ulfaataadha, karaa kabajaati. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam khaatamul anbiyaa, quxisii ambiyootaati. Nabi booda nabiyyiin hin jiru. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nabi Nuux irraa kaasee sansalata ambiyoota, angafa ambiyoota, nabi Nuuhin eegalee nabi Muhammadiin goolabe sallallahu alaihi wasallam. Kana amannaa beek. Isin amma biyya ormaa jirtan, magaalaa tees, biyya teessan tanama, magaalaa gurguddoo tana tuuta takkaa jira ka nabiyyii kophaa qabdu, tuuta Ahmadiyyaa jan dhageesse. Mana sasumaa qaban, masgida bareeda keessa, keeysi isaatii fi alli isaa masgidni haga isaa bareedu hin jirre, ka ibaadan keeysi badeedu. Tuutti tun mana sanatti masgida jettee ni seenta. Amma ka jiru golaaltu tuutti tun al Ahmadiyyaa wanni jedhaniif Gulaam Rida Ahmad, nama tokko ka nabiyyitti akka nabiyyi qabatanii deeman qaban. Tuula magaalaa tana maallaqa illee sii kennanii si sossoban. Asillee ta'uu baatu magaalaa guddoo jiran. Nama sobanii gama ufii kana fiduu barbaadan, deeggarsallee qaban. Ammas warri tuutti tuuta amantii diiduu waan taateef deeggarsa qaban. Asuma namni olii gayyaa'u waa heddurra babayaa beeka, waa heddurra babayata. Diinilleen akka gaariitti namni hin bilchaatin, namni diin ofirraa hubantii hin qabne, bakka hojiitti illee, bakka adda addatti hogga hojjettan tuuta adda addaa jira, biyyi walin laaqamtuudha. Masgida kanaa walitti hoggaa hiriirru aqiidaa teenyallee itiisinaa beek, akka guyyaa keessaa summiin adda addaa nun seennellee ofirraa eeynatu. Laa nabiyya ba'dii nuun jaan. Wanni isaan booda jiru al-culamaa'u warasatul anbiyaa. Diin keenya akkasii walirraa dhaalamaa dhufu, sahaabaa, taabiciyyoot, atbaa'u taabiciin, ilaa guyyaa har'a ga'utti odoo guyyaa tokkollee hin sharafamin nabirraa dhaalamaa sallallahu alaihi wasallam nu biraa ga'e. Guyyaan kun akkana nuun jaan: لو أن موسى وعيسى حيين لا يسعهما إلا اتباعي. Odoo arra Iisa lubbuun jiraate, kiristaana birootiimi, nabi Iisa yoo lubbuun jiraate, nabi Muusa yoo lubbuun jiraate, seerri isaanii sun hin dalagu jee nabi sallallahu alaihi wasallam, na jala deemuu qaban jedhu. Li'annahu yeroon tun, yeroon baalliin tun baalli nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Kana irra cimnee ilmolletti illee dabarsina. Qilleensi adda addaa, bubbeen adda addaa, sobni adda addaa akka amantirraa nama hin qaarsine. ولا يستخفنك الذين لا يوقنون. Warri amantittiin amanin, diinittiin amanin akka isin hin mucucaachifnee jedha. Tuuta amantii islaamaa keessa shakkii galchuu barbaaddu jira, akka namni amantii shakku godhuu feetu. Xiqqoo xiqqoon qal'iftee akka nama oksijiina zeeroo zeeroo hogga nama dhaaban xiqqoo xiqqoon dhab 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 nama godhan sani, baaxila kana dhab godhanii dhab godhanii hanga aqlii namaa guutuu kan warra fedhuu jiratu amantii keessa shakkii darbuu barbaada. Ergamiinsa nabi Muhammad keessa sallallahu alaihi wasallam shakkii galchuu fedhan, Qur'aana keessa shakkii godhuu fedhan. Umrii laffaanii dadhaban nillee hin danda'amu. ومهيمنا عليه، كتاب لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. Rabbi haa sodaannu. Jiruu teenya keessatti Rabbi haa sodaannu. Ilmaan keenya keessatti Rabbi sodaatu, maatii keessatti Rabbi sodaatu, ollaa keessatti Rabbi sodaatu, waan hojjennu hunda keessatti. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Warra durilleef wanni dhaamsa goone, warra har'a nabi Muhammad itti ergameelleef sallallahu alaihi wasallam wanni dhaamsa goone Rabbi sodaadhaa jechuudhaaf. Sodaa Rabbiitiin ajajama namni. Akkuma namni amma seera sodaatu, seera biyya Kanaadaa kabajuu qabda biyyi tana jiraachuuf. Seera biyyi tun kaayatte jalarraa kaaftee ilaa gubbatti seera san kabajuu qabda. Yoo seera san kabajuu baatte ni adabamta. Adabbii bira yoo dabarte immoo mana hidhaa galta. Seera san hanga kabajuutti zeeroo si godhan yoo feete, oduma seera cabsituu cabsituu zeeroo taata. Biyya tana keessa jiraachuuf seera isaa kabajuu qabda. Dachii Rabbi irra namni jiru seera Rabbii kabajuu qaba. Lakkii, akka fedhettiin jiraadha yoo jee, yeroo muraasa jiraatuu dandaya, ammoo deemee Rabbuma bira deebi'a. Booda deemee Rabbuma bira gala, irraa gaafatama. Jiruun duniyaa waa xiqqoodha. Irraa gaafatama waan dogoggore. كل صغيرة. ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة.